Shaakala dubbisa jechoota sagalee jabaa afaan Oromoo. Jecha sagalee jabaachuun dubbifamaan wal fakkaataan lama gidduu jechaatti lama ta'ee yeroo galu yeroo ta'u, dubbifamaan gara jalqabaarra jiru irra bunnee gaafa dubbisnu lammaffaa irratti immoo jabeessineetu kan nuyi dubbisnu jechuudha. Jechoonni asirratti barreeffaman hundumti isaaniiyyuu akkuma isin argitanii gidduu isaaniitti dubbifamaa wal fakkaataa ta'e lama lama qabataniitu jiru. Isaan kana akkamittiin dubbisnaa waliin haa dubbisnu. Bakka, bakka, adda, adda, damma, damma, karra, karra, madda, madda, akka, akka, tabba, tabba, jibba, jibba, biyya, biyya, amma, amma, farra, farra, gurra, gurra, qorra, qorra, dirra, dirra, hidda, hidda, xiyya, xiyya, warra, warra, dhibba, dhibba, guddaa, guddaa, xiqqaa, xiqqaa, jabbii, jabbii, cabbii, cabbii, dubbii, dubbii, furrii, furrii, callee, callee, tarree, tarree, dirree, dirree, dibbee, dibbee, carraa, carraa, birraa, birraa, xurree, xurree, qaalluu, qaalluu, lukkuu, lukkuu, qawwee, qawwee, soddaa, soddaa, cubbuu, cubbuu, lubbuu, lubbuu, lakki, lakki, foddaa, foddaa, surree, surree, dullaa, dullaa, cittoo, cittoo, shittoo, shittoo, dallaa, dallaa, kubbaa, kubbaa, duwwaa, duwwaa, qullaa, qullaa, barruu, barruu, giddii, giddii, billaa, billaa,